Sena baay'ee keenya situ hojjete. Sena baay'ee keenya situ hojjete. Situ yaa Waaqayyo walitti nu sassaabe. Situ ijoollee kee nu godhate. Situ dukkana keessaa ifatti nu waame. Situ boqonnaa nuuf kenne. Situ aara galfii nuuf kenne. Yaa Waaqayyo ganama kana sitti gammanna. Ganama kana si dinqisiifanna. Ganama kana fuula kee duratti gadi jenna. Nagaa situ namaaf kenna waan ta'eef. Boqonnaa situ namaaf kenna waan ta'eef. Yaa Waaqayyo ganama kana galanni ulfinni siif. Tokkoon keenya waan itti si galateeffannu baay'ee qabna. Waan itti si yaadannu baay'ee qabna. Yaa Waaqayyo waan keessa nu dabarsite baay'eetu jira. Waan keessaa buttee nu baafte baay'eetu jira. Kan nu hin argine, kan nu hin beekne, kan nu hin beeknus immoo baay'eetu jira. Kanaaf ganama kana si galateeffanna. Carraa taa'anii galanni siif haa ta'u jechuu situ nuuf kenna. Iddoo baay'eetu jira ganama kana lafa dhaquun dandeenyu. Garuu yaa Waaqayyo akkuma ati nu fu'atte, akkuma ati nu barbaadde tole jennee fuula kee dura jenna. Yaa Waaqayyo galata fidannee fuula kee dura jirra. Ganama kana galata keenyatti gammadi. Aarsaa galata keenyatti gammadi. Yaa Waaqayyo ganama kana immoo si waamna. Tokkoon keenya bira hin darbe. Akkasi barbaannetti yaa Waaqayyo nu argadhu. Tokkoon keenya argadhu. Garaa keenya argadhu. Yaada keenya argadhu. Hafuura keenya argadhu. Laphee keenya argadhu. Maatii keenya argadhu. Ijoollee keenya argadhu. Yaa Waaqayyo ganama kana nu argadhu. Sirraa fagaannee jirra yoo ta'e illee yaa Waaqayyo nu argadhu ganama kana. Nu barbaadi marartee jaalala keetiin ofitti nu buti ganama. Nu barbaadi yaa Waaqayyo lafa laafnee jirru mogolee keenya jabeessi ganama. Lafa gaddinee jirru ol nu kaasi ganama kana. Lafa dadhabnee jirru nu jabeessi ganama kana. Lafa abdii kutannee jirru abdii haaressi ganama kana. Lafa yaa Waaqayyo
Amen.